Deebitee bar dabbattiin tiyya deebitee jirti wallahi alhamdulillah. Miqqanyaa masrii sallaa miqqanyaa masrii san keessaa bahee wallahi rabbi asitti wanni godhe alhamdulillah deebitee dabbaan tiyya kun. Wallahi osoo ka waanyu waanyu ka horu horaa jette Oromoon isinii galee jira. Osoo ka waanyu waanyu osoo ka waanyu waanyu ka horu horaa jette Oromoon isinii galee jira. Nuqnuqaame. Ani isin arrabsuu dhiisee jira. Ani arraba gabbayee Oromoon akkasii abbaan fedhe na arrabsuu miti. Abbaan fedhe na arrabsuu iftuu nuuraa sooshaal miidiyaa kanarratti. Sooshaal miidiyaa kanarratti nama jiruu miti ka du'e na beekaan. Namni nan beekne addunyaa kanarratti namni nan beekne hin jiru. Addunyaa kanarra iftuu nuuraa jedhan namni nan beekne. Amma jechuudha Doochilaandii keessatti faranjiin nan beekne hin jirtu. Faranjiin maan nan beekne hin jirtu. Tokko dhufee jira naa badi. Kiisiin giyoo naan jira. Hin jiru. Walla kama dhugaati. Isinii galee faranjiin nan beekne hin jirtu. Doochilaandii keessatti faranjiin faranjiin hundi bar kaameraa na jala fuutee bililee bililee mabuubaa mabuubaa bililee mabuubaa mabuubaa naan jetti bar mabuubaa naan jetti yaa wallaahi mabuubaa naan jetti mabuubaa jette akkasitti na jala deemti faranjiin jechuun kaameraa na waraaban na jala deemanii isinii galee amma isa lammaffaa biyya kanatti iftuu nuuraa dhimma dubartoota dubartoota dhimma dubartoota jaarmaanii bakka bu'uutu jechuudha dhimma dubartoota jaarmaanii ani osoo muuxxee miti meeshaa miti qunxurroo miti waan feetanaa sootan quban qabu. Waa'ee kana dhiisee jira maaltu na gahe. Ani iftuu nuuraa tokkoffaa arraba leenji'ee jira. Waan isinii muudha dhageeffadhaa isinitti hima. Arraba leenji'ee jira. Arraba kana jechuudha. Arrabaa miti osoo ila gubbaa kana akka qiyaamanatti gabbuuftanii jechuudha. Ani arraba hin dhagahu. Maal leenji biyya keenyatti gizee horii elman warri baadiyyaa hin beekaa. Warri baadiyyaa ni beekaa. Gizee horii elmanii qodaa qoraasan. Hin beektanii miti qoraasuma qodaa. Akkasi qoraasan sana jechuudha. Ani jechuun arrabni kun na qoraasee waa takka arrabaa miti. Ishaa Allah ishaa Allah osoo addunyaa kana guutuu walitti deebiftanii ani arraba inuma hin dhagahu. Isinii galee jira machaa neetwoorkii tokko ofirraa cufame. Amma muuziqaan hin jiru waan ta'eef muuziqaa ofirraa ofirraa cufa. Isinii galee. Na kanaafuu baay'ee isin jaalladha. Baay'ee isin kabaja. Tokkoffaa nama arrabsuu dhiisee jira. Sababni arraba dhiiseef ani tokkoffaa yeroo nama arrabsu sanitti istireesii qaba. Gaafa nama arrabsan istireesii qaba. Sababni isaa maali? Barumsarra hin jiru, hojii hin qabu, kophaa kiyya jiraadha. Namni na bira hin jiru, jaarsa hin qabu, boyfriendii hin qabu, kophaa kiyya waan ta'eef bakka istireesiin natti jira waan ta'eef gaduma bahee ajandaa halkanii guyyaa isinii fida. Ajandaa, ajandaa, ajandaa isinii fida jechuudha. Isinii galee. Amma ammoo jireenya kiyyatti fuula deebi'ee jira, barumsa kiyya barataa jira, hojii kiyya dalagachuutti hin jira, isinii galee jira, fataa zannatti hin jedha, qaama kiyyatti deebi'ee jira, furdadhee jira, akka gaariitti jiraachaa jira, jireenyi naa ta'ee jira, waan jaannata keessa jiru natti fakkaata bakka. Jireenyi naa ta'ee naa ta'ee bakka ofitti ofitti gammadee jira akka gaariitti isinii galee jira. Jireenya ajaa'ibaa kana keessa jiraataa jira. Sababni kanaaf amma booda deebi'ee maal godhamee uummata Oromoo wajjin gaafa jalqabaa yuutoobii gaafa jalqabaa feesbuuka jalqabee feesbuuka irraa gara yuutoobii dhufee yuutoobii irraa gara tiiktookii dhufee faayidaan hin jiru jechuudha. Maafi faayidaa? Das ist Problem, viele, viele Problem. Nicht gut. Okay? Alles, alles Social Media, Social Media, Sprach, Sprach. Das ist nicht gut. Viele Probleme. Verstehst du? Hundi keessanii hunda keessanii miti. Isinii galeera. Lala si adaruu. Way way way. Kanaaf jechuudha. Amma dhiisee jira. Sababa bakka maaliif godha? Amma jireenya kiyya oofadhaa hojii kiyya dalagadhaa. Bakka bakka jaarsa jaarsa hin heeruma moo hin dhiisa? Jaarsa fuudhu moo dhiisu? Hin fuudhu jaarsa hin fuudhu. Jaarsa illee hin barbaadu boyfriend illee hin barbaadu. Wala boyfriend wala jaarsa. Nuqnuqii duqduqii hin fedhu ani. Hin fedhu. Hin fedhu hin barbaadu. Takkachisaatu hin barbaadu isinii galee jira. Amma bismillahirrahmanirrahiim. Maal tafe badiyaa? Maal tafe? Amma maal tafe? Maal tafe? Amma waa takka naafi amma waa takka isiniin jedha. Laa ilaaha illallah mul'atti ma sigaree wayi meeshaan keetii kiyya rakkoon qabu. Ala muuxxeettanii maal jettan? Ani arraba akkanaa kana dur irra quufe bara. Abbaan feetan. Amma waa tokko isinitti hima dhaggeeffadha. Nama dhibba takkaa asirra jirtan kana waan ani isinitti himu. Na arrabsuu miti halkanii guyyaa halkanii guyyaa amma borganama suuraan kiyya kun guutuun feesbuuka irra deema. Hin beekaa wallee suuraan an amma isinitti haasee kun wanni ani ispoortii dalage kun wanni an sirbe kun guutuun borganama akkana godhata feesbuuka irraa akkana godhata. Hin beeka tiktokii irraa akkana godhata. Dhageeffadha uummata Oromoon hin naqqaane. Wallaahi billaahi tallaa Oromoon naqaan naqaa dhaqaa naqaa isin galee jira. Kanaaf ani hin dhaga'u, na arrabsitanii dhiiftanii an deebii isinii hin qabu. Maaliif bakka isin caalee argamee jira. Isin caalee argamee jira. Amma tokko tokko faa kolkoloonni amma takka faa kaleessa mataa ganna deebiftee Masrii keessa teettee na arrabsiti. Ebadee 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 sheekaraas ebadee tututu yaa rabbi keenyatti ilaale. Wallaa yeroo tokko tokko rabbillee isin dhiisu waan akkasii. Fokkinni isii uummata kiyya. Wallaahi billaahi tallaahi rabbii addunyaa kanarratti kakadhe jechuudha. Fokkinni isii namitti harree fokkaatti. Harree biyya keenya harreen yoo wanni gangalatte jechuudha, harreen yoo daara gangalatte hin fokkataa bara akkas jira. Jalli isii kun harree fakkaata. Fuulli isii kun harree fakkaata. Harree isinii galee sanuu mataa Iftuu Nuuraa mataa gad deebiftee Iftuu Nuuraa arrabsiti. Take take stress wanni UN jechuudha. UN mataa nyaattee mataa nyaattee tokkoffaa waraqaa hin qabdu, rejectiidha, first closeiidha, stress qabdi, mana madaamii teette, meeshaa madaamii dhiitti, jinniin itti ka'e, maraattee jirti. Stressiin qabee Iftuu Nuuraa mataa gad deebiste, moodelistii biyya Jarman jechuudha. Moodelistii biyya Jarman jechuudha. Mangistii biyya Jarman mataa gad deebifte irraa caffarti jechuudha. Nuk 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 si haa godhan ta'e, nuk nuk si haa dabarsu wallaalaa. Fayyaan qabdanis. Amma meeta akkanaa tana fa'aaf deebii deebisaan rabbii jedha. Meeta akkanaa tana fa'aaf ammoo ta UN reject goote Iftuu Nuuraa mangistii ta'uu, beektuu ta'uu jechuudha, hayyuu ta'uu jechuudha, jabduu ta'uu jechuudha. Ani wallaahi jabduudhaan ka jabaate rabbe jabdu.